Dhiiskee shamarrisi. Dhiiskee shamarrisi. Osoo fuudhuu baadhee bara kanaa durbaa. Bara kanaa durbaa. Kophaa buluu wayyaa madhee too jibbaa. Ammaddee too. Uumaloo badeera dhagayyaa firaa. Rakkoo guddaa jira. Rakkoo guddaa jira. Rakkoo guddaa jira. Gabaa tasgabbeessii maaloo yaa mootummaa. Maaloo yaa mootummaa. Yookaan narraa fudhuu guddisi daa'imaa. Guddisi daa'imaa. Ashaboo summunii. Guddisi daa'imaa. 40 gadii. Guddisi daa'imaa. Bara. Haya, dhiifama, dhiifama. Tokkootu silkii na dawwalee na darbe asirraahi. Itti deebisnaan illee kaasu waxii balleessituun galgala dhufti jedhanii beeytanii. Waan jarri na darbe seetanii rifatina na darbaan jiranii. Hin irraanfa, bakkumaan dhaabeerraan jalqaba deebi'een jira. Hin dadhabin hagaa amma kanama hundaa kakadiiroo faa hundaan isinii haasawaa jira. Amma warra viidiyoon irraa cuccufame, warra Feesbuukii irraa cufanii ka isaanii hundaan cover isinii godhaa jira. Share share godhadha, deebi'een jira. Bakkuma irra dhaabee irratti hin dubbadha. Waa'ee hegeree Itoophiyaa bakkuma viidiyoon irraa cite irraan deebi'a jechuudha. Kanaafuu ammaan tana wanni amma irra deemaa jirru kun, dhiifama naa godha, ammallee na deebise. Sagalee sirreessi. Sagaleen hin jirtu? Sagaleen hin jirtu? Mee sagaleen jirti ilaala. Beekaa akkaan callisuuf isa warri sagalee jiru. Sirritti cuufa itti muddi. Okay, sagaleen jirtiimi? Ni jira, hayyee hayyee. Thank you, Maama Yusuf. Fayyaa argadhu, dhiira kiyya. Ni jirti, hayyee hayyee. Kanaafuu ammaan tana biitii teenya nuti akka Oromootti maal gochuu qabna? Amma booda impaayerri sun kara diigamuu deemaa jirti. Waa hedduu milikitaan mul'achaa jira. Ummanni kun akkan isiniin jee, isaan lakkoofsi isaanii nama 1 miliyoona yoo achi kannatan, arra Tigreen biyya ifii ijaarrachuu dandeessi. Addunyaan ni gargaarti. Isaani miti, Israa'eluuhu biyya taatee jiraachaa jiraatti. Isaanillee biyya ta'anii jiraachuu danda'an. Amma irra guddaan ummanni isaanii akkitti isaan yaadaa jiran, akkitti isaan beekaatiin dubbii xiqqoo, maaliif namni yoo viidiyoo duraa ilaaluu baate kan lammaffaa kanarra akka ilaaluuf, waa'ee wannarra haasawaa jirra. Waa'ee waa sadi, mootummaa waa sadi. Tokkoffaa diinagdee, lammaffaa waraana security, sadaffaa dippiloomaasii jennee jirra. Abiyyiin dippiloomaasiin isaa jarri zeerootti jalaa deebistee jirti. Zeeroo jalaa laayixee jirti hanga duraan jirtullee taakka. Securityn isaa already percentageiin lakkaa'amaa jira jechuudha. Securityn isaa ilaa dadhabuu irra deemaa jira bakka hundaa. Oromiyaa keessas yoo dheeyxan, Tigraay yoo dheeyxan, securityn isaa dadhabaa jira jechuudha. Lama, sadaffaa maali, diinagdeedha. Diinagdeen ha gurbaan ammaan tana soogiddi sumuni arra 40 seenee jira. Yaa mootummaa dadhabeeti, ilmaan kanarraa fudhu guddisii jechaa jira. Taphan seenaa artii waan taphaa isinitti hin fakkaatin, namni artiidhaan waa meeqa dubbata. Nuuroon waddadeera baadiyyaaf magaalaa gwaa jedhu lafumaa ka'ee miti. Nuuroon dhugumaan waddadee jechuu baadiyyaaf magaalallee. Narraa fuudhi, ilmaan kana guddifadhuu dadhabee. Namni jiruun itti qaala'ee jira. So ikoonomii jiraa jechuudha. Amma kanaafuu osoo waan Abiyyi gochuu qabu hin dubbanne dura, akka Oromootti, as Oromoo maal gochuu qabnaa nuti? Nuti wanni gochuu qabnu akka 91 san jechuu dhiisuu takka. Lammaffaa nutilleen waraana keenya, waraana nuu jecha, humna nuu jecha ala jiru kana akkami jabeessina? Hanga amma duraa ka gowwoomne ni gaha, wanni nuti haarawatti waraana ijaarrannus hin jiru tana booda. Joollee yuunivarsiitii irraa yaatee, joollee dooktorummaa dhiistee, narsummaa dhiistee, injinariingummaa dhiiftee, Oromiyaan jaarradha jettee manaa baate akkamittiin wajjin dhaabbadha, akkamittiin wajjin jaara? Oromiyaan jaarradha jedhii deem. Gaafa ati miliyeenaraan taate jettee deemte, abbaa qarshii 500,000 taata. Gaafa ati biliyeenaraan taate, abbaa miliyeenaraa taata jechuudha. Atis Oromiyaaf deemuu qabda. Gaafa Oromiyaaf deemte, namni dhufu, humni dhufu kabajaa sii qabaata. Humna horachaa deemtaa jechuudha. Maaliif akkaan amma isiniin je'e Biltsiginnaan kuttee jirti. Biltsiginnaan kuftee jirti. Maaliif demoralize taatee jirti. Securityn demoralize ta'ee jira. Namni akkanatti hunoo salfii seenee akka loonitti kumaatamaan harka kannaa jira. Waraanni. Beeytanii, ilmi namaa tokko sammuudha wanni hunda dura. Akka Abiyyuu amma dura jee, እነዚህ ጭልፊቶች ጭንቅላታችሁን አዞራችሁ jee ture. Ni yaadattanii? Culuulleen tun yookaan nuti girrisaan tun mataa isin azooranii Facebookumarra ooltanii gaafa kaanillee waraana maan dabalamne Facebookumarra teessanii maa waccanii ja'aa tira. Waraanni hin jiru. Kadhaqee harka kannaa jira jechuudha. Kadhaqee kun yoo kadhaqee injifatee mooraalii isaa hin dabaliin mootummaadhaaf mootummaan mootummaa miti jechuudha. Arra warri isaan ni balleessina. Juntaa daaraa goone, juntaa duqeetii goone, juntaa sa'aa 72 keessa fixne jedhan. Hunoo biyya dhadhaattee kaatee jirti. Isinii gala. Kanaafuu amma gaa teenyatti hoggaa deebine ta isaanii tana wanni dubbannuuf maali beektanii? Hanga biyya takka jala waliin jirra jennu, hanga ilaalcha keenya qaban, ha? Hanga ilaalcha keenya qaban biyya san irratti harki 70ni waan qabsoo federaalizimii jedhamtu, waan qabsoo sabaa gaafii sabarratti amanuuf tanaaf tana dubbannaa jechuudha. Arra isaan gama injifannoo hoggaa achii deeman as dhufanii Araat Kiiloo keessa immoo namni jiru yoo Abiyyiin ka'e, yoo boru Marroon Araat Kiiloo seene, takkaa namni biraa ka federaalizimitti amanu yoo warri mana hidhaa jiru bahee arraan tana qabsoo tana biyya tana fudhate, yoo mootummaan cehoomsaa seriousiin tokko dhaabbate, Tigreen nagaan teessi ni beekti akka nagaan bultu biyya sana. Warri federaalizimii abbaa fedhaa ta'u warri federaalizimitti amanu hanga biyya san Finfinnee Araa Kiiloo yoo qabate nagaan jiraannaa, biyya teenya murannee jiraannaa sin jetti. Yoo murachuullee baanne federeeshiniidhaan isaan wajjin jiraannaa jenna. Immoo warra ilaalcha Abiyyi qabuu fi obboleessa akka Abiyyii fi Abiyyootaa fi Isaayaasootaa wajjin immoo jiraachuu hin dandeenyu jedhanii jala muranii fitti himanii jiran jechuudha. Kanaaf karaa hundaan Oromoon karaa hundaan si baasa. Kanaaf humna tee jabeeffadhu. Akka duritti ergamtuu ta'uudhaaf hin qophaa'in. Akka abbaa duulaa, abbaan duulaatii fi caala Baacaa Dabaleetii fi Alamuu Simee, Biraanuu Julaa, jarri kun booji'amtoota. Warra boojihame tottolchitee akka qiinxa xafaxaftee nutti gaffidde. Nutti gaffiddeeti isaani warri nama dura deemee mana Oromoo garsiisee gabrummaa waggaa 30 jala nu darbe jara kana. Hin qaanfatan har'a anafaadhaan silaati juntaan hanjoo fetan qaanfattu. Akkana horkaa xab godhee takkaa nuti. Warra akkanaa kana faadhaa warra silaa qabsoo tana silaa amata meeqa ilkeetti cabsate isaan har'a haajii fi sheeka ta'aniiti dhiira silaa qabsoo gaggeessaa turte juntaa jedhan jechuudha. Booji'amtoota hin jiru amma booda. Amma booda jarri kun akka nutti qabanii hin dhufne. Booji'amaa biraa jaaranii akka nuuf fidanii hin dhufne lammata. Kanaaf nuti humna teenya asii jabeeffannee humna teenya jaarrannee isaan eeguu qabnaa jechuudha. Aboon walii galtanii ee federaalizimitti amantanii ee OPDOn akka dur isin hin baaftu. OPDOn isin jaarrattan kunoo arraan tana isin keessaan baateet isin fixxee mi'ee nu wajji haasawa. Nu wajjin biyya bulchaa yoo barbaaddan. Biyya ta'uu beetan ee muradhaa biyya teessan nageetti ollaa nagaa taanee jiranna yoo barbaanne. Yoo haan lakkii yoo darbitan isin ga'a. Ha? Kanaafuu Oromoon if qopheessuu qabna. Humna teenya jabeeffachuu qabna. Humna teenya injifannoo waraana keenya jabeessuu qabna. Waraanni duraaniitiif ka ammaa tokkoo miti. ABO fi waraanoon ABOn duraaniitiif waraanni amma jiru tokkoo miti. Kanaaf Waraana Bilisummaa Oromoo WBO jabeessuun dirqama. Dirqama bakka jirru optiona biraan qabnu. Wanni kana goonuuf maal beektaa? Namni nama humna qabu hoggaa dhufe si hojii taa'ee humna qabaachuu kee hoggaa arge si hojii haasawu. Taajirri lama yoo businessa haasa'u, atis yoo millionaire taate innis yoo millionaire ta'e, yoo businessa kontiraata walii farramu walii dhuftan, ani ideaan qabadhee dhufeen sin jaa fakkeenyaaf. Sumuniin qabu, sumunii cabxuun qabu, waalinni kiyya hudduun tiyya qullaa. Abbaan millionairaa ni dhufaa kontiraata tokko fakkeenyaaf faabrikaa tokko dhaabuu feenaa jaa. Hayyee, faabrikaa dhaabnaa, ee faabrikaan kun qarshii meeqa? Miliyoona hagana. Miliyoona 10 ijaaruuf. Hayyee, meeqa qabdaan an jaan. Ani lakki, ani idea bareedaan qabaa. Ani garuu Huma takka hin qabuu siin jaa, deemboo asii hin jiruu siin jaa. Yoon anis 5 miliyoona qabadhee dhufe, inninis 5 miliyoona qabatee dhufe, nu lamaanuu 5 miliyoona waliif finneeti kontaraata walii farramnaa jechuudha. Haasawni kiyyas ni mi'aawa, keetis ni mi'aawa jechuudha. Yookaan hudduu qullaa ka'umaa hin qabne. Akkanumatti afaan qullaa, ani idea qofaan qaba, ani yaadan qaba, akkaataa itti guddannuun qaba. Garuu maallaqa hin qabu, eenyu haasi jaa, no. Deemboo miskiina hudduu cittoo jee hudduu keessi dhiitaa jechuudha. Badi asii, miskiina hudduu cittoo jee hudduu keessi dhiita jechuudha. Akkas ta'uu hin qabnu. Akkas akkan taane humna teenya jabeeffachuu qabna. Kanaaf Abiyyiin ni deema. Biltsiginnaan ni deema. Kaadiroonni asirraa afaan banaa ooltanii fi warreen haqa Oromoo jallistan, warreen haqa Oromoo gurgurachaa turtan, isinillee seenaa ta'uuf teessan jechuudha. Dhalutti seenaa ta'uu teessan jechuudha. Arguuf teessan. Seenaadha ta'uu deemsan jechuudha. Maaliif waa hundi isin harkaa kufee jira. Wanni hundi isin harka baqee jira jechuudha. Kanaaf Oromoon tiyya, if qopheessi, if jabeessi, humna kee jabeeffadhu. Haruma hundaanuu humna kee jabeeffadhuuti dhiira akka teeti oggaa dhufte wajjin teessee haasa'uu dandeessa. Maaliif atis humna qabda, innis humna qaba. Nama humna hin qabne namaatu hudduu keessa dhiitee dhufa. Namni sirra humna qabaatee sirra falmatee, wanni inni kana irra deddeebi'ee isin himaa jiruuf, yoo ati humna qabaatte, yoo ati jaaramtee jiraatte, yoo ati bakka hundaa diinagdeen, humnaan, waraanaan jabaattee jiraatte, abbaa fedhe wajji teessee haasoyte. Yoo hin taane Oromiyaa ta'e ijaarratte. Yoo dhufee si hojii haasee wajji haasoyte, yoo didde Oromiyaan jaaradha jettee deemta, Oromiyaa ta'e ijaarradhu, eenyu si dhorka? Mirga qabda. Mirga qabdaa jechuudha. Akkana beekuu qabdan. Kanaafuu dubbii Haajii Xinxalaa tana lafa buutiin seena, lafee irra buuti. Naa qabadha, viidiyoo kan naa qabadha. Keessattuu abbootiin garaa naa qabadha. Warri Biltsiginnaa nutti faarsaa baatan, warri Biltsiginnaa faarsaa jirtan, aduun teessan dhihaa jirti. Ikkonomiin isin harkaa kutaa jira. Securityn isin harkaa kutaa jira. Dippiloomaasiin kutee jira already. Security xiqqoo isin hafe. Securityn isin harkaa kutte. Gaafa securityn kutte lamaa fi takka baatan, ikkonomiin ifiif collapse godhaa jechuudha. Daaraa ta'a jechuudha. Because haga feete ikkonomii yoo qabaatte, yoo arra hidhachiistee ol ergitee harka kan nu taate, hidhachiistee deemtee marroodhaaf as rakkabu taate, kunu ikkonomii ta'e daaraa sirraa godhaa deemaa jira jechuudha. Kanaafuu jabaadha, torbaan kun torbaan Hacee keenya itti yaadannu, guyyaan Dilbata ameen June 29, guyyaa Hacaaluutti dhabne, gaafa hooggantoota keenya jajjabaa mana hidhatti shiraan nu jalaa guuraman itti yaadannu. Akkasii naa jabaadha, fayyaa naa tura. Viidiyoon narraa adda cinnaan isinii deebi'e. Nuuroon waddadeera baadiyyaa magaalaa jee namichi kun bar waa malee hin laala, harka qabatee ijoollee xiqqoo fuudhee, yaa mootummaa narraa fudhu, ilmaan kana guddisi, guddisuu dadhabe, maal feeta? This is a sign, is a sign beeka. Kanaafuu asuma muuziqaa kanaan nagatti isinii jenna. Dhiisi daa'imaa, gaangeen ilmoo dhalee. Gaangeen ilmoo dhalee. Dura madda dhiiraa baadiyyaa magaalaa. Kan jiru mi'eessee nagaadee fadhaala. Soorii adda baasii, yaa Rabbi keetu jaala. Silaa yoo nan jirru akka Rabbiif malee. Akka Rabbiif malee. Manaan ijaarradhaa, hin diigin kaabalee. Hin diigin kaabalee. Daa'iman guddisaa. Hin diigin kaabalee. Mukattan gaalamoo. Hin diigin kaabalee. Muufa fannisaa. Hin diigin kaabalee. Baseeta kan qabu. Hin diigin kaabalee. Waanan kennu dhiisaa. Hin diigin kaabalee. Nuuroo waddadeera baadiyyaa magaalaa, kan jiru mi'eessee naggaadee baddaala. Soorii adda baasii, yaa Rabbi keetu jaala. Abshira. Numaan taanu, numa injifachuu keenya. Biltsiginnaa lafumaan dha'u teenya. Isaa turaa gasaa dhistee shamarrisi. Dhistee shamarrisi. Osoo fuudhuu baadhee baraa kanaa durbaa. Karaa kanaa durbaa. Kophaa buluu wayyaa, ammadheetoo jilbaa. Ammadheetoo jilbaa. Daallee bitii jetti. Daallee bitii jetti. Ispoonjii furdisuu. Ammadheetoo jilbaa. Mindaanan argadhu. Ammadheetoo jilbaa. Daa'ima guddisuu. Ammadheetoo jilbaa. Yaa Rabbi guddisii. Ammadheetoo jilbaa. Rifeensa dubaraa. Yaa Rabbi guddisi, akkaan rifeensa hin binne. Bitii biteen gahu. Ammadheetoo jilbaa. Mindaa mana kiraa. Ammadheetoo jilbaa. Nuuroo waddadeera baadiyyaa magaalaa, kan jiru mi'eessee nagaa. Yaadee faddaala soorii adda baasii yaa Rabbi keetu caala. Ah, ay Nuuroo. Nuuroo waddadeera wallaahi dhugaa. Ah. Daa'imti baaranaa ka nyaattu loomini. Nyaatu loomini. Dhanguudhaan fedhii ishii dolfini. Fedhii ishii dolfini. Buddeen kenniif jennaan na didde loomini. Na didde loomini. Suusii qixxee qabnaa. Na didde loomini. Aannan komaatini. Na didde loomini. Qibaati dibatu. Na didde loomini. Sibiita looshinii. Nagaan turaa moo? Na didde loomini.